keenatti deebisi. Yesuus yaa jaalallee koo suma nama fayyisa. Garaa namaa laalatee sumatu qabbaneessa. Yaa hoolicha Waaqayyoo araaraaf kan dhaabattu taa'ee dhumanee gaddaani guyyaatti na yaadattu. Yaa hoolicha Waaqayyoo araaraaf kan dhaabattu taa'ee dhumanee gaddaani guyyaatti na yaadattu. Tokkotu dhaabatee na morma baay'eena na biraa fira kooti na duuba waa'ee koo kumarumsi koo narraa dhidhimee yoom dhufaa guyyaan boqochuu koo amma sitti ayyaana na laadhoo akka narraan fadhuun beekuu isaanitti waamame hojii kee akka yaadu nama keena godhadhu. Deemsa kootu muradhe dhumata kan milkaa'u humna ga'uu na laadhu Yesuus an kophaa koo hin danda'u. Konna doggomsa garaa koo duratti adeemuu dhiiseetu gidduutti dhaabbata miilli koo namni deemsa miila koo laalee waa'ee koo walitti odeessa jecharra baasnatti ulfaatee ittuu golee koo na buusa. Karaa deemsa koo dura kiyyoo buusa diinni koo waliin irratti qase walleessuuf xumura koo ammas na yaadatutti ija baasuu keenegaa akka jala jaaliftu Yesuus ati iyya nama deega. Madaa koomtoon beeku waan dhokataa seduu waa targaa namni irraa malee keessan beeku sagaraa koona laalessee beekaan illee ergeensa qaxxa'u irrataa kootitti naa gootee kan namaa tasan hin danda'u. Waan guddaa tarkaanfadhe xinnoo irratti akkaan kunne qoromsa koo laakkaa'e takkan deebine amala koo si beeku ormiin beeku waa'ee koo bakkee laalee dubbisa.